baga nagahaan gara YouTube kanaa dhufte. Sababni isaa dogoggora kaleessa raawwachaa turte irra deebitee akka hin raawwanne furmaata SWOT analysis jedhamu isiniif qabadhee dhufeen jira. SWOT analysis maal akka ta'e osoo hin ilaalin dura viidiyoo kana nama hedduu bira akka ga'u laayik gochuudhaan eegali. Akkasuma yeroo biraatti yaadni furmaataa jireenya keenya ittiin gulaallu akka nu bira ga'uuf YouTube kana subscribe gochuun maatii ta'a. SWOT analysis kaampaanonni gurguddaan addunyaa kanaa dhaabbanni mootummaaf dhuunfaa kan ittiin socho'an utubaa jabaa personal development keessattis furmaata bakka bu'aa hin qabne SWOT kan jedhu gabaajee waan ta'eef innis SWOT kan jedhu S'in strengths yookaan jabina, W weakness yookaan dadhabbina, O opportunity yookaan carraa, T threat yookaan balaa miidhaa bakka bu'u. Isaan kana namni tokko adda baasee hin beeku yoo ta'e jireenyi isaa qisaasaa akka jiru hubachuu qaba. SWOT kan inni jalqabu strengths irraa yommuu ta'u haa ta'u malee nuti kan amma waliin ilaallu tireetii irraa. Tokko tireetii balaa yookaan adagaa. Namni jireenya isaanii irratti wantoota amaleeffatan keessaa maaltu balaa guddaa isaan irraan gahaa akka jiru kutaa itti adda baafachuu qabanidha. Isaanis nama galma guddaa ga'uuf hawwii qabu dhukkuba abjuu namaa ajjeesanidha. Fakkeenyaaf isaan maal yoo jenne tokko kaayyoo fi sagantaa dhabuu, lama hojii qacaramuuf qofa olii gadi fiiguu, sadii abjuu yookaan galma dhabuu, afur araada adda addaatiin qabamuu fa'aadha. Isaan kun nama tokko osoo waan haaraa tokko hin yaalin akkuma dhalatetti akka beelladaatti osoo nyaatee dhuguu akkuma loonitti addunyaa kanarraa dhabamu. Lammaffaa weakness yookaan dadhabbina. Ati har'a namni viidiyoo kana caqasaa jiru kaleessa eessa akka ture, har'a eessa akka jiru, boru eessa ga'uuf akka hawwitu beekuu qabda. Isa kana keessatti dadhabbinni kee maal akka ta'e katabdee lafa kaa'uu qabda. Erga dadhabbina kee bartee qoricha argachuun siif salphata. Sadaffaa opportunity yookaan carraa. Bakka yaaddu ga'uuf opportunity naannoo keetitti argamu abshaalummaadhaan to'achuu qabdu. Dirqama nama milkaa'aa ta'uuf Ameerikaa yookaan Awurooppaatti dhalachuu hin qabdu. Milkaa'uuf yookaan nama daandii milkaa'inaatiif carraa eegu ta'uu hin qabdu. Yeroo kamitti iddoo kamittuu milkaa'uuf carraan ni jiraata. Fakkeenyaaf koronaan namoonni baay'een akka onlaayinii irratti beekamaniif sooreyyii ta'aniif carraa guddaa ta'ee ture. Kanaaf carraa ittiin guddachuuf danda'u yookaan carraa ittiin guddachuuf dandeessu ilaali. Erga xumurteen booda waraqaa irratti carraawwan sitti mul'atan katabii lafa kaa'i. Yeroo fi qulqullinaan raawwadhu. Ni milkoofta. Wanti hin milkoofneef tokko si waan hin jirre. Afur strengths yookaan cimina. Namni baay'een dandeettii uuman isaaf kenne osoo hin beekin maakiliitii isaaf kenname qabatee ta'a. Ciminni kee maal irratti akka ta'e adda baasuu qabda. Daldala irratti moo barumsa, ispoortiidha moo qonna irratti kan jedhu adda baasuu qabda. Kana namuu sitti himuu hin danda'u. Dandeettii kee situ adda baasuu qaba. Kana erga adda baasteen booda SWOT analysis kan jedhamu qoricha dhukkuba keessaniif doktorri ajaja waan ta'eef seeraan itti fayyadamaan dhaamsa kooti. Yeroo biraa akka wal arginuuf YouTube kana subscribe gochuun hin dagatinaa. Viidiyoo kanas like gochuudhaan nama hedduu biraan naaf ga'an dhaamsa kooti. Yeroo gaarii qabaadha. Maa galateeffachuu baradhu. Egaa seerri kamiyyuu kadhadhu siif kennama jedhamitiire galateeffachuun isa siif raawwatame fayyaa siif laatame akka yeroo kanaatti kaleessa keessa ceetee sa'aatii kana ga'uu keetti akka kee galateeffatu. Egaa galateeffachuun jireenya namaa irratti firii hangana hin jedhamne guyyaa guyyaadhaan ni dabala. Jireenya galateeffachuu jiraachuu eegala.